Dhaggeeffatanii jirtanii sagantaa laayifii tiktaakii mana Jawhar Mahammadiitti afeerraan godhame irratti argamnee bakka namni kun 8 jirutti qabxii ijoo afur kaasatiin akka asirratti agartan kanaan gaafadhe namoonni dhaggeeffachaa turtan baga dhageessan kan dhaggeeffatan immoo asirraa dhaggeeffattu viidiyoo share koppii linkii post godhaa wal biraan gaa haga xumuratti dhaggeeffadhaan afeerraa kiyyaa deebiin nu kan namis kan irratti dhageessu jechuudha. Jawhar Mahammadii fi gamanumaan gaafiin kiyyaa dhimma as dhiyeenya kana hundi keessan gurraa qabdan yaada qalbdan dhimma diinagdee gara Harargee kanatti danqama diinagdee jimaadhaan wal qabate especially Jawhar as dhiyeenya waan addaa takka nuun jee ture waan san yoomnu biraan geessa kana jechuun gaafa shufeerran ajjeefaman gaafa gareen muraasni magaalaa Adaamaa tana qubattu wal jaartee uummata keenya irratti bifa saniin saamichaa fi buttaa akkasumas mancaatii qabeenyaa gaggeessan viidiyoo hoggantoonni ta'anii hordofan na bira ga'ee jira. Dheenyatti simbiraan geenyaa sarpiraayiz ta'inaa waan jiru tokko garree eegu jirra. Diinagdee rakkoon diinagdee kun yeroo hedduu rakkoo dubbatu jira nuti gahee keenya furmaata waan sanillee kaa'uu yookaan hawaasatti himuun dandeettii keenya waan hin ta'inii fi Jawhar Mahammad gama kanaan rakkoon kun eessaa ka'ee furmaanni isaa maali jettanii yaaddu. Gaafiin lammaffaadhaa dhimma buqqaatii uummata keenya Arsiiti. Hawaasni Arsiidhaa akkuma yaadattan torbee lama dura akka biyyatti kaabaa kibbaan bahaaf dhihaan. Even Oromoota amantii Ortodoksii itti dulchisaa turan haga ustaazotatti uummata kanatti uummanni kun if dura wanni kun karoorfameef dhuguma uummatichaattu mana amantii gubee yoo gubee ta'e Arsii naannoo garaagaraa keessa masgida qofaa jira. Manneen amantaa garaagaraan jiru. Lammiin hin jiru. Akkamiin waliin jiraatee as ga'e hawaasni bal'aan kun akkamiin waliin jiraatee as ga'e akkamiin waliin jiraachaa jira. Rakkoon kun ka'umsiisaa eessaa xumurri isaa furmaanni maal jettanii yaaddu Jawhar Mahammad. Gaafiin sadaffaadhaa haala biyyattiin amma keessa jirtu nageenya keessattuu Oromiyaa keessatti hegereen dargaggootaa maali? Dargaggoonni Oromoodha. Akkasuma immoo dhimma daangaati irraa gadi fageessee kan inni dubbachuu barbaadu dhimma daangaa wal qabatee rakkoon kun yeroo waggoota 8 dabreef cinaaksaniin mooyyaaleen akkasuma gara Baalee kanaan keessattuu especially gara Somaalee wal daangessuun jarri kun hayyama eenyurraa harkataniiti as torbuma kana keessa akka ragaatti isin dhiyeessuun danda'a gara nama 5-6 kan bordoddeetti ajjeefaman maaliif irra deddeebiiwwan kun godhama akkamitti eenyu abdataniiti bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaattis mootummaa qaba waraanaa fi qaba uummata kana bulchaa naannoo Somaaleettis ta Oromiyaa hungeenya silaa humna akkamii abdii eenyu qabaattee daangaa kanaan dhidhiibamiinsi daangaa butamiinsi daandii saamichi qabeenya diinagdee uummata keenya akkasuma maqaballeessiin hawaasa bal'aa irratti godhamaa jiru kun ka'umsi isaa maali? Xumurri isaa hoo rakkoon kun furmaata bifa akkamiin harkatuu danda'a? Dhaloota kanaafis hawaasa nu daawwatuufis osoo ifa nu gootanii jira galatuma alfadhaa. Waan bareedaa amma arginu. Olfaadhoo galatuma. Mootummaa jimaa kana shaampiyoon godheetti deemu jira. Dhimma Oromoo waliigalaa hin dhiifne. San keessatti garuu keesii tokko ispeesifikii godheetti deemu jira jechuudha. Gurbaan kun immoo godin kun yeroo hunda gaafa bilbilaa bilbiluus gaafa feesbuukii katabuus gaafa hunda dibiriiraan jira jechuudha. Giddumaan anas arraba irra kaa'ee jira biyyas Oromoo guutuu arraba irra kaa'uu jira jechuudha. This is good and I'm proud of you guys. Kuni wanni ta'uu qabu kan amma namuu qeeqee isaatitti maaliif goonni abbaa keessi jiruuf ni fa'a. Kana fookas godhaa deemuun jajjabeessuun barbaachisaadha. Jawhar Mahammadii fi gamanumaan gaafiin kiyyaa dhimma as dhiyeenya kana hundi keessan gurraa qabdan yaada qalbdan dhimma diinagdee gara Harargee kanatti danqama diinagdee jimaadhaan wal qabate especially Jawhar as dhiyeenya waan addaa takka nuun jee ture waan san yoomnu biraan geessa kana jechuun gaafa shufeerran ajjeefaman gaafa gareen muraasni magaalaa Adaamaa tana qubattu wal jaartee uummata keenya irratti bifa saniin saamichaa fi buttaa akkasumas mancaatii qabeenyaa gaggeessan viidiyoo hoggantoonni ta'anii hordofan na bira ga'ee jira. Dheenyatti simbiraan geenyaa sarpiraayiz ta'inaa waan jiru tokko garree eegu jirra. Diinagdee rakkoon diinagdee kun yeroo hedduu rakkoo dubbatu jira nuti gahee keenya furmaata gaafa mana feemasii gaafa galtu iyyuu birra bobaatu si dafqa. Feemasiin ol harkisee gaafa si galchuu wallahi bobaa si dafqa. Arallam Jawhar malan. Galera miira akkamiillee yoo dhageessisan yoo agarsiisan
yoo of promote godhan carraa kanatti fayyadamanii irra ilaalina. Arrabatu wal nudhaa gaafa mana gastii akkaawuntii Jawaar banee akkasitti laayivii ittiin gale mitiiti. Namni hordoftoota miliyoona tokko qabu gaafa ol si galchu maaltu sitti dhaga'ama Habiibi? Indee dhugaadhaa kun abjuudhaa itti abar. So namoonni sunis carraa kanatti fayyadamuuf waan ta'eef baay'ee sirra ilaalina. Murtii immoo sagantaan galee immoo murtiidhuma faarsuu taate Habiibi. Murtiidhaan jalqabeet murtiidhaan akka kanatti gaafa namni yeroo darbe dubbii ijoo gaafa maamman namoo ni jirta galgala wayii gaafa Hamzaanii fi murtii walitti buunaan gurbaa kana kan hawaasa kanaaf sagalee ta'aa jiru jabeeffadhaa innaan maallaan jettan maallaan jedhan gaafa san ammoo hiriyaa waan taataniif ergamtuu Alex Taayee ergamtuu isaati siin jaari bar hiriyaa waan taateef ergamtuu inni faarsu duraan isaati waa fufunaannatanii adda guddachuu fiinaan jedha ammoo amma ani gaafas waanan beeku beekaafan jedhe amma gaamasee isaan immoo ergamtuudhan jettan sanii fi wanni xiqqaa keenyas guddifachaa jabeeffachaa eessa jirta akkamitti jirta waliin jedhaa wanti jechaa turree fi sagantichi already waan gaarii ture. Namoonni immoo Jawaar akkamitti gara tiiktookii dhufee safara duuriyyee miname mata eessa keessantu sin dhukkuba qoy. Dhaloonni as jira bara kun gabaadha gabaa siyaasaati bakka itti gurguratan bakka itti bitatan yaada isaa fida dhalootatti kenna dhalootatti gurgurata. Dogoggora jiruu fi dhaloonni kun badaa jira kan sirreessu eenyudha Jawaar egaa. Eeroo qabsoo dhiisee gaafa inni tiktookiitti galee nama arrabsu lakkii arrabsoo dhiisii hawaasni kee rakkoo keessa jira yoo jedheen maal keessantu sin dhukkubase. Jawaar immoo nama akkasii yaaddanuu kana namuma bakka hundaa nama tuffatu namummaa isaatiin nama madaaluuf namni itti yaadaan nama siyaasaati nama akkatti qaban akkatti sheeppi godhan beeka sheeppi gochuutti jira jechuudha. Gama biraan gara fuulduraaf wantoonni sirraan tokko namoonni affeeramuu qaban namoota akkamiiti ilaal mata dureen daanga'uu qaba gara fuulduraatti fakkeenyaaf edha waluma keessa dubbatamaa ture waa'een rakkoon shawaa rakkoon nageenyaa rakkoon maalii dubbatamaa ture rakkoon jimaa dubbatamaa ture gara fuulduraatti garuu sagantaan mataan isaa hidhamuu qaba yoo dhimma siyaasa waliigalaa akka Itoophiyaatti ta'e akka Itoophiyaatti gaafa san warri paartii biyya bulchu deeggaran illee eenyu faatu hirmaachuu qabu jedhamee select godhamuu qaba. Torban tokko duratti qophaa'amee wantoota akkasii irratti qophaa'e jedhamee nama sanatti simamee gaafa dhufu qophaa'ee qaxxalatti jedhanii dubbachuu qabu. Inni lammaffaan asliin amma bakka tokkotti dogoggoraa ture. Bakka inni itti dogoggoraa ture osuma Jawaaraa sa'utu gidduudhaan seena. No namni respect. Haasawaa isa kutee arboo haasawaa kutee. Haasawaa kukkutuu hin qabu. Osoo inni gaaffii murtii guutuu deebisaa jiruuti waa'ee gaaffii sheekotaatiif waa'ee gaaffii baala riifoo baala gammachiisii fide hin ta'u kun. Yoo dhaabuu barbaadallee Isuuzii oofanii maarree oofanii. Gidduudhaan dhaabeet dhiifa maal tokko si dhaabuufaniidhe eeyyamsiise. Osoo inni haasaa jiru haasaa bar itti qophooftee haasaa gaafa fiddu namni adda si kute taanaan sirgaafachaa akka itti deebisuu deemtullee. So wantoota akkasii sirreeffadhaa dhiifama oggu tokko. Jawwi yeroo tokko si dhaabuu danda'uu qaba ture. Utaaleetuma seenaa ture. Inni kunis sirraa'uu qaba. Kan biraani warri gastii keessa teessan gaaffii gaafattanii kaatanii olii gadi godhatina waan fixxan achitti fixaa kottaa. Gaafa teessan akka nama guddaa jirutti qaxxidhaatii dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffachuudhaaf dhuftan malee of agarsiisuufi miti. Wanti isin sirreeffachuu qabdan. Waggoota akka bilbila ol fuutan, waggoota akka asii viidiyoo balleessitanii, bilbila keessan daayivarti godhaati daataa kan intarneetaa qofa banadhaati qaxxidhaa dhaggeeffadhaa. Yoo namni isiniin haasa yoo namni as dura taa'ee gaafa olii gadi fiigu barna rabbashaan iyyuu dhiisaa bu'aa baqqaa keessa. Si galeera. Inni kan biraan gaafa Jawaar nama tokko dinqisiifatu inni tokko aaraa ture argaa ture. Mira aarii namarraa argaa ture. Walitti naarina. Yes, exactly. Yaada bareeda.
namni waan hojjetuun namni waan hojjetuun dinqisiifatama waan ta'eefi ana hoo akka jechuuf haa argaa turre no hin ta'u. Ana maan biftee ana maan faarsinee hin jedhamu. Iyyuma miirra akkanaasitti dhaga'ame illee dhokfachuu qabda. Nama 86 taa'ee si ilaalaadha. Ani sheemne yaase. Yoo wanti sun hin taane immoo inni yoo dinqisiifachuu baate immoo isanni dhiise sana yaadachiisuudhaaf jecha anis akkasiin hin barbaachisu amma achitti bakka itti wanti hojjetatan osoo hin taane bakka itti of eenyummaa ofii mul'isantuu hin taane dhimma hawaasaatiif walitti qabamtan. Nuti fuula keessan isin beekna, haasaa keessanis isin beekna, miidiyaa irratti wal beekna, miseenjeraa waliin haasaa turre sana miti. Dhimma hawaasaa rakkoo hawaasa keenyaa walitti finnee sagalee taanee dubbanneet furmaanni tokko yoo argame qooda keenya ba'annaadha malee kireeditii barbaacha yookaan kireeditii walii kennuufi miti sirreeffadhaa isa kanaas. Bakka hojii keessaniin uummanni iyyuu sin madaala waan ta'eef walitti sinaafinaa walitti sinaarinaa garaa qulqulluudhaanii akka nama maaddii tokkorraa nyaachuudhaa deemee beekumsa argattanii fi yaada isinii kennan fudhattanii ba'uudha malee wantoonni tokko gaa wanti irraa kaasanii dubbatamne jiru haa ta'u sirreeffadhaa nuundi nuuni beeknaa jechuudha. Kara biraatiin gara fuulduraatiif machee maanajarri isinii amma isinii galgala dhuma irratti isinii dubbateera isinitti miira akka kana duraa wati hin godhatinaa ajandaa ijoollee keessan taphatinaa maaliif boru har'a waan hin taane dubbattee boru dhattee ammas waltajjii sanarra taa'uu hin dandeessu isaafis sirrii miti sigaleera dhuftee asitti maarree dhageetii mukkisittaa cabu minaamin jettee kaatee boru achi deemtee afaan ittiin dubbattu hin qabdu. Iyyineesi buusifnallee nama jaarree yoo deemte kanaaf of eeggannoo gochuu barbaachisa waan taphattan irratti waan haasoftan irratti wallaahi buusi ennee buusifna nuti jechuun akka nama bakka guddaa deemu nama beekumsa qabu wajjin dubbatuutti dubbachuu eegale tokkotti hariiroo eegale tokkotti waa'ee hawaasaa dubbatu tokkotti wanti keessan eeggate ani Jawaari wajjin haasaa isinii wajjin gastii irra taa'u akka nuun hin jenne saniif miti jechoota afaan keessanii gaafa nama birasaafis taphaafis gaafa dhaqxan nu fiddanii arraba keessan tikfadhaa nama guddaa wajjiniin mari'atu gara fuulduraattis karoora qabdu waan ta'eef nuti ni jaalanna Jawaari ni jaalanna nuti kan filannu garuu badhaadhina haa ta'u iyyuu malee isin of tiksaa arraba keessanis tiksaa wanti isin gootan kun Alex gabaabumatti wanni ati jechuu barbaadde arraan tan Jawhari wajji haasoytanii boru gabbaadanii haadha namaan arrabsin haadha waan hamtuun dubbatinaadha kanum inni amma boqoo kun jira soo dabarsiifi isa dhumaa yaada dhumaan qabu shamarran hirmaachisa shamarran yaada bilchaataa qaban warra arraba dheeratan warra wanti miti rakkoo hawaasaa dubbachuu kan barbaadan shamarranis jiru akkaataa adeemsaa karoora gara fuulduraa shamarran yaada bilchaataa qabanis jiru jara kana akka hirmaachisu gochuu danda'u qaba. Thank you. Anta ግን በጣም ኮርቼ ባለው በገን ሪያኬ ተያቢቢ ላንተ ብዬ እንኳንም ተሰደብኩ والله አላፈርኩም والله thank you አብዱሴ ደበሬ ፍረድ አሌክስ ዱቤኑት ዱበቹዳ ሰሙት ከፈነ እንደታ ዱበቴ ወር ጋፈ nama dura dubbatu akkas nama godhala nama duraa fi taabar namni nama duraa fi dubbachuuf fooliin guyyaa tokkotti keessattuu fooliin tiiktookii jijjiirameera yaadaan tiiktookiin nuti duraan beeknu tiiktookiin kan duriyyee qofa gandaa haati namaa tarrafamtu bakka ganda waa hin jaartii warra walii kee qofitti dubbatama dur ebedu jaartii isaa hiikee akkana ta'e maaloo dubbatama guyyaa tokkotti keessatti namni guddaan hayyuun siyaasaa tokko karaa tiiktookii dhufeennaan amma hundi namaa karaa tiiktookitti dacheera ajandaan mana hundatti dubbatamuyyuu karaa fuulduraatti akkamitti Jawaariin bira seennee dubbanna siyaasa xiinxaluu jalqabeera hundi namaa
warri ergasiillee ummataaf sagaleen taane amma viidiyoo danuu kan jirre hojjetan argaan jira ummataaf maaliif carraa argatanii jawaariin bira galanii achirratti mul'achuudhaaf jecha siyaasni baay'ee barbaachisaadha maaliif siyaasa jechuun eddeetti waa gurgurattu edduma namni jiru geessiteetu iyyuu sagaleen kan akka dhagaamu tiiktookii kana irratti immoo viidiyoon ati hojjettus ta'e wanti ati dubbattu nama baay'ee bira vaayiraal qaba tiiktookiin jawaar gadi xiqqaatee xaba beellamaa qabuu fi qabna minaamin wanti jedhu tokko hin jiru kun sodaa guddaarraan kan ka'e maaliif tiiktookii irra yeroo dhufu eddee uummanni baay'een jiru kanatti dhageettii nama 86,000 jechuun bar qaxxitaadha sanuu laayivii irra taa'ee si hordofaa jira kan ammoo viidiyoo mummurame bakka danuu ga'u bakka baay'eedha sagaleen uummataa dhagahameera nama 86,000 silaa mana garagaratti banatee taa'ee wal arrabsaa oolu bakka tokkotti qabeetiyyuu mariisisaa ture bicuusi wanti achi irratti an akka rakkootti ilaalee nama siyaasaan xiqqoosi bilchina qabu maaliif rakkoon tiiktookii kan ammoo maraataatu feemasa ta'a rakkoon namni beekumsa qabu fammasu tiiktookii kana irratti maaliif eddee barreeffamaan yookiin beekamtiidhaan utuu hin taane afaaniin haasofte waanuma haasoftu kana namni fooloosi godhaa feemasa taataati rakkoon kana amma namoonni baay'ee dandeettii dubbachuu danda'an waa'ee kanaas akkaataatti dubbatan jawaariin gaafii jajjabaallee gaafachuu danda'an baay'een ni jiru garuu fooloon qabanu namni jara beeke jara galchu hin jiru warri dagasii irra guutee jiru namuma giiftii kennu namuma achirratti akka barbaade nama arrabseetuma fooloo 200 300 horate malee nama jajjabaa achirratti madirakii sana ni madaala jedhamu baay'een argine dhugaa dubbachuudhaaf gaafiin isin gaafattan gaafii babbareedaadha kan murtiin gaafate gaafiin sadan gaafuma gaafatamuu qabu gaafatte akkasitti gaafii wal duraa duubaan seeraan gaafatanii achirra ta'anii viidiyoo waan adda addaa utuu hin taane ummata kaaniif bootaa gadhiisu maal godha erga gaafii isaa fixate gastiirra taa'e maal godha footoo kaafatee ba'uudha kalaas yoo viidiyoo waraabbatees jawaariin bira galeera gaaf tokkotti naasa'uudhaaf footoo isaa kaafatee namoonni baay'een meeqatu hamzaatti dawwalee hamzaa gastuma nagalchi suuraa kaafadheen bu'aa gisee tokkitti jawaariin bira galeera jechuudhaaf haasaa ture kan an argaatiin ture ummanni baay'ee kan achirraa ture ummataaf sagalee ta'utu hin taane gastuma akka carraa argatee suuraa kaafatee baran gastii jawaariin bira galeera fuulduraatiif gastiina namoota wal beekaniin osoo hin taane nama ijoollee amma maaltu godhamuu qaba beektaa kutaa godhatu akkan oromiyaa irraa namoota waa dubbachuu danda'an qofa osoo hin taane ijoolleen amma as jala jirtu mucaa tokko as jala jira ziyoo jaaniin ijoollee profeeshinaal taatee jira baaleerraa asirraa jimmarraa ilurraa wallaggaa hararge bikka mararraa wallagga shawaa bakka hundarraa karrayyuu walloo konsertii nama siyaasa dabaree kannaafi akka yaadaatti laa fakkeenyaaf akka kaleessa dubbate godinni nama keessa jiruuf ifaa waan jiru tokko kaasee ture jira. Bakka sanitti gaaffiiwwan gaafattu silaa'uu gaaffii bakka sanitti tokkoffaratti gaaffii ati gaafattuuf rakkumti jiru sunuu dhaga'amuu isaati nama dire sanirratti. Konsertiidhaaf osoo hin ta'in amma homii ka'aa jiru nagarreeti bakka kanarra namni maan dhiyaatiin bakka kanarra namni maan dhiyaatiin kajoo so akkasanii caalaa mi'aati dabaree fudhadhu. Gantummaa waan jiru takkatti Galatoma. Mamma ani jaafara kaza namni haa ta'u hin dadhabne mamma nama kana bitaa arge. Hayyee galatomaadha murtii ati dhugumatti nama jabaadha wallahi gaafii biyya keessa taa'ee mucaan kuni gaafii gaafate kun Abdul Seenis Alexis ragaa bee jarree akkasitti harkatti hidhee ati nama jabaadha dursi beekna nama dhugumaan gartee fakkeessummaadhaan hin deemne biyya keessa teessee kaameraa banattee viidiyoodhaan